qabeenyi harka keessa yoo jiraate kabajaadha. qaala ayyuuba as-sakhtayaanii waan jedhe kaana abuu qalaabata ya'murunii biluzuumi suuqii wa san'a. abuu qalaaban akka ani magaalaa bahee waa hojjadhee waa dalaguna ajajaa ture jedhe. durummaan uf danda'uun fayyaa keessaatii fi nagaa fida jedheen. qiimatul mar'i bimaa yu'ti, gatiin namaa waan inni fudhatuun osoo hin taane waan inni kennuun madaalama. qacada shaqiiqun ilbalkhiyyu can ilcamal, shaqiiq albalkhiin dalagaa dhiise akkanumatti ta'a. fasa'alahu ibraahim ibnu adham lima, ما دلقا ديبتك كانوا متت يدين إبراهيم بن أدهم. فقال رأيت في الصحراء طائرا مكسور الجناح لا يقوى على الحركة. وصوبات كيسا ديمو شمبرو قفلان جبته كباليلو اندن نتوقع فيه. فجاء طائر صحيح فألقى جرادة في فمه. شمبرو فياك أبدو توقع في قاد افته هو النساء فانيت دربته بلا ترتيه. فقلت أكنوا في انجري إني شمبرو قفلان قبني شمبرو برا وكالي في نياتشيسي أنا اللي نياتشيسي جئي أكانو متى جئي. فقال له إبراهيم بن أدهم أكان جئي ولما لا تكون أنت الطائر الصحيح الجناح أتمالي بشمبرو قفلا فيام فلتيني شمبرو قفلا جابا فلت. أما بلغك قول النبي صلى الله عليه وسلم ما جئت إرقام ربي سنجيني اليد العليا خير من اليد السفلى. harka gubbaatu harka jalaa caalaan beeytuwat fudhatuu caalaa kennuutu caalaan beeytu kun isin geenne jedhe. obboleessa kiyya harka jalaa caalaa harka gubbaa filadhu. fudhatuuf hin hamilin, kennuuf hamili. hiyyummaan hawwin, durummaa hawwin.